Hojiin misooma koriidarii magaalaa Finfinneetti erga jalqabame kaasee magaalaan Finfinnee hawwattuu fi akka maqaashii miidhagduu ta'aa dhufteeti kan jirtu. Hojiin kun ammas akkuma itti fufetti jiraachuu isaati. Amma bakki itti argamu naannoo Isxifaanos adda babaayii masqalaarraa haga masaraa mootummaatti misooma koriidarii hojjetamaa jiru irratti. Naannoo kun naannoo iddoowwan ayyaanonni garaagaraa itti kabajamanii fi sagantaawwan garaagaraa itti gaggeeffaman waan ta'eef misoomni koriidarii kun bakka kanatti hojjetamuun isaa faayidaa gama hedduu qaba jedhu jiraattonni naannoo kanaa dubbifne. Naannaan kun naannaa hirreechi irratti hirreeffatamu naannaa dololaa buddeena jedhamaa kunoo karaa kanaan kana duubaanii. Masaraan mootummaallee naannaa kana jira. Sana duwwaa miti bakki Hacaaluu Hundeessaadhaa fi siidaan kaa'amellee kunoo fuuldura keenyadha. Iddoon kun bareeduunsaayyuu ija nama hundumaatiifuu baay'ee gaariidha. Mahaal katamaa salohona yegiddeetaa. በተለያዩ ነገሮች ማሸብረቅ አለበት ኩን ወልተጂ መጋላ ዋንተይ ወንቶተ ጋራጋራን ፋየሙ ቀባ ዳንዲኒስ በልጣቹ ቀባ በክኩን በካሃወተ ቱሪዝም ይፊ አያኑኒ ጋራጋራ እቲ ከበጀመኒዳ ጉያ ጉያን ነሞታ ቢያ አላደ በለቴ ነሞታ ይዱቱ በካ ከነዳውታ የእንግዶች መቀበያ መናሪያ ስለሆነ ኢዶን ኩን ኢዶ ሲመና ከሱሞታ ዋንቴ ሚሶምኒ ኮሪደሪ ኩን ሀወቱማ አዳ አከቀባቱ ኒታስ ጀዴን ያደም አያኒ አከጩባ መስቀላ ሬቻ ፊ ሰገንታሌ ገራግራቱ አሲት ከበጀማ ከናፍ ቱሪስቶታ ፊ ዲፕሎማቶታቲ ዲዮ ዋንቴ ፊ መቃጋሪ መጋሊቻ ኢጃሩ ከሰቲ ጌጉዳ ቀባ magaalaa Finfinneettis ta'ee magaalota biyyattii biroo keessatti hojii misooma koriidarii kun cimee itti fufuu akka qabus jiraattonni dubbifne kunneen dhaamaniiru. Misoomni koriidarii akkasii kun Finfinnee keessatti bakka hundumaa ta'utu irra jiraata. Akkas Finfinnee keessa darbeeyyuu magaalolee Oromiyaa iddoo gurguddoo iddoo jiran fakkeenyaaf kan akka Amboo Adaamaa ta'uu danda'a Naqamte barree warreen akkanaa kanatti illee itti fufee misoomni akka kanaa kun otoo hojjetame miidhagina magaalichaatiif baay'ee gaariidhaan jedha. Mootummaan dhufus ta'e mootummaan filatame kana hordofuun misoomni akka addaan hin cinne itti fufsiisuu qaba. Mootummaan kun dhimma kanaaf xiyyeeffannoo kennee hojii kana eegaluun isaa dhugumatti cimina mootummaa kan agarsiisudha. Cimee itti haa fufuun jedha. Naannoo kanatti akkuma na duubatti argitan namoota hedduudhaaf carraan hojii sababa misooma koriidarii kanaan banameeti kan jiru. Isaanis yaadannoo kennaniin hojiin kun asitti jalqabamuu isaatiin galii mataa isaanii fi muuxannoo bal'aa argachaa akka jiran himaniiru. Erga hojii kana argadde muuxannoo guddaa argadde ittiin hojjechaa jira. Galiin argadurraa ji'anii nan qusaddaa soqaanii ittiin fayyadamaa jiru. Sara manfaxaruun xuru noo. Carraa hojii uumamuun gaarii namoota hedduutu carraa hojii argate isaan keessaan tokko galii argadhu ifiifii maatii kiyya fayyadaa jira muuxannoo hojii gaariillee argataa jira haaluma kanaa yoo cimee itti fufe magaalli keennan bareeddi carraa hojii badhaallee hin uumama. Namootni nu kaffalama maatii keenya ijoolleen nu jala jiran ittiin guddisaa jira sanirratti immoo haalli hojii akkam akka ta'e haala kamiin akka baanee hojjannee gallu muuxannoo fudhannee hojichas barre. Abbaa Taayitaa daandiiwwanii magaalaa Finfinneetti Aadde Hiwoot Tafarii foormaanii misooma koriidarii saayitii addabaabaayii masqalaa hanga masaraa mootummaatti hojjetamaa jiruuti. Isaanis akka jedhanitti ogummaawwan garaagaraan namoonni hedduun carraa hojii argachuu himanii misoomni koriidarii saayitii kanaa yeroo gabaabatti xumuramee tajaajila abbanaa akka ta'uuf hojjetamaa jiraa jedhan. በመጀመሩ በጣም የብዙ ሰራተኞችን እድል ፈጥሯል ሚሶምኒ ኮሪደሪ ኩን ጀልቀበሙን ነሞተ ይዱዳፍ ጨራው ጂውሜራ ሳይቲ ወን ሄዱ ሆጀኔ ጥሙሬ ዱፍኒ ሳይቲ ከነረትሲ ኦጉማ ወን ገረገራቲኒ ሆጀቶ ተይዱ ቀምና ሳይቲን ኩን መስራ ሞቱማቲ ሃንጋ አደባባይ መስቀላቲ ሆጀተማ ኤርገ ጀልቀምኒ ቶርቤ ለመቆፋ አማ ሆጂውን ሙራሰቱ ሀፋ ሰነስ ጉዮተ ሙራሳ ከሰቲ ንጡሙራ ሆጂኒሳስ ቢፋሃወታፊ ናኖ ከናን ወልሲሞን ሆጀተማ ጅራ የሮ ጡሙራሙቲ ባዬ በሬዳታ በጣም ደስ ይላል እና የበልጥ ደግሞ ሲያልቅ በጣም አሪፍ ይሆናል